batata masiru hasawata yada yada masiru yada yada bilisuma sinam ربي قال إني هاجو آمين جاء قيانا الراخنا وري ولنك أبدا وري بيكنا من قدو أرومو هاوان أروموتي في دردور أرومو دا خسينا أدى دلغانيف بيكنا كني نجتني بك أدى ولن نفتني أستي ولنك أبدا كن guddoo takka rabbiin isin haa galatoonfatu aamin jaa guyyaa har'aa kana waaqa tokkummaa keenyaa jabeessu warra kana qopheessan akka kanatti akka wal arginu nu taasise kana waaqayyo isaan haa eebbisu waaqayyo nagaa fi fayyaa nuuf kennu iddoo kanattis immoo gammachuu fi wal argaa walii wajjin gammannee gara mana keenyaatti nagaadhaan akka gallu waaqayyo nu haa gargaaru guyyaan kun guyyaa eebbaaf nagaa nuuf haa ta'u waaqayyo eebba isaa isinirratti haa dhangalaasu nagaa isaa isinirratti haa dhangalaasu jaalala isaa isiniif haa kennu isinis wal jaalladhaa tokkummaan keessanis haa jabaatu jaalalli keessanis haa jabaatu maqaa isa tokkicha waaqayyo isa uumaa kee ta'een gooftaa Yesuus Kiristoosiinis ameen. Maarree hayyee gurraacha garaa garbaa leemuu garaa tariilaa kawaam awwaatu abbaa firaa abbaa malaa ummata saba keenya walitti qabdee bakka kanatti haala kanaan saba kana akka galateeffatu goosifte galanni si haa ga'u. Kan jiraatanii koreen kunillee galatooma waan kana nu qopheessuu keessanii fi maaliif ka darbe ka beekutu ka fuulduraallee beeka wal galateeffachaa deemuunis waan guddaadha. Waanuma na waameeffannee wanta jedha garuu akka karoora keenyaa itti aanaa waldaa hawaasa Oromootti asirratti haasa'a kanaaf akkuma karooraatti deebina ani boodatti deebi'aati hedduu galatooma. Ani guyyaa nadhaa guyyaa gammachuuti guyyaa jaalalaati guyyaa manguddoo keenya janna keenya ummata saba keenyaaf karaa adda addaatiin qabsoo karaa adda addaatiin gargaarsa karaa adda addaatiin waan toltu hojjetan asittadha isaan rikognaayizii yookiin ammoo beekamtii kennuu fi walitti qabamneera. Duraan namni maqaa kiyyaan beekne yoo jiraatan baay'een keessan keessummaa warri keessummaa hin taanellee gariin maqaa kiyyaa waan beeku natti fakkaatu ani Dr. Tusee Irreet itti aanaa waldaa hawaasa Oromoo Minisootaa irraa akkasumaan waa'ee hojii kiyyaallee isin jedhe ani barsiisallee hoogganaa uummataatillee akkasumaan ammoo nama hojii kiyya addaa hojjedhu ani guyyaa addaa wanti isinitti jedhuun tokkoffaa kaayyoon adda olgeenneef kun maali? Qaqaleessitti hin guddisu kaayyoon kunii ummata keenya waan gaarii hojjetan waan toltu hojjetan waan ummata behavior ummata amala ummata akka jirutti hojjetan isaan asittadha argineet galatooma jechuudha. Recognition isaan
adda ol kaasuuf ol ka'uu qaban. Wanti kun kan jalqabame waggaa lammaffaa baranaa waggaa lammaffaa bara dhangaddaa jalqabame public project yookiin hojii uummataa irratti innaa garii waan jalqaban tokko wanti adda addaa hin jira. Haga jabaatuuf haga midhaaguuf waan baay'eetu nama jalaas diqaaqallee hafallee uffaafoo hawaasni Oromoo haa ta'u idil addunyaa keessaallee warri waan kana qopheessinu wal gargaarree wal bira dhaabannee akka ciini kun cidha guyyaa ufaa guyyaa isaallee fakkaatutti akka ummanni nu argu ummanni nu laalu ummanni guyyaa hadhaa gammachuu kana laalu xiinxalla isaanii ammoo akka gammachuu isaanii ibsanitti hojjechuutti nurra jira. Kanaaf hawaasa maqaa hawaasa Oromoo Minisootaatiin ammallee galata guddaa isinii galchaati. Ammas warri keessummoonni karaa adda addaatiin dhuftanillee sagantaa kan fileen machuuf kan jirtan baay'ee galatooma jedhu. Baga nagaa dhuftan anaa dhufu. Itti aansee warra yuubotaa horee waan kanatti baay'ee hirmaatan. Uummata keenya waan salphaa miti. Uummata keenya akka gaariitti nu guddisanii asiin nu baasan asiin uummata biyya ijaaranii biyya gargaaranii asiin bayan kana isaan galatooma jechuun guddaa. Isa kanaaf ammoo gargaarsa nu barbaachisu. Gargaarsa callaa miti. Wal beekuu nu barbaachisa. Wal beekuu callaa miti. Walitti dhufuu nu barbaachisa. Walitti dhufuun callaa miti. Waan godhaarullee waliin manannee godhuu nu barbaachisa. Waliin manachuu callaa miti illee. Gara laafin nu barbaachisa. Obsa nu barbaachisa. Obsa qabaachuu. Xiinxalaa ilaaluun waan baay'ee namaa godha. Obsaan aannan goromsaa dhugaa Oromoodha. Obsuu qabna. Walii yoo obsine proportionally waan hojii isaanii fakkaataa. Kiraateeriyaa waan kanaallee itti goonee kiraateeriyaa ulaagaa nama tokko beekamtii kennuu fi waan adda kiraateeriyaa kanullee walumaan koree kunillee ofofollee waan innaa jalqabaa waggaa tokkoffaa public projectiin innaa jalqabaa rakkoo adda addaa qabaachuu danda'a. Sunumaa miti irrattillee jabaatanii irrattillee mul'atanii waa shikkoo nama socho'uunillee waan diqa. Kanaaf obboleessi gabaaf jaaraa kanaaf fofoo karaa hundaan waliin jabaanii waliin hojjennaa baay'ee galatooma. Ammas irra deebee dachaa maqaa hawaasa koominitii Oromoo Minisootaa jiruun ummata keenya kan idil addunyaatti dhufee as nu godha jiru ulfaadhaa baga nagaa nu dhuftanii waliin fofollee waliin hojjennaa galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa isinin jedha. Kabajamtoonni gootonni Oromoo yeroo dheeraatiif lubbuu keessan maatii keessan jireenya keessan hundumaa wareegdanii har'a nuti bifa kanaan akka walitti qabnuuf afaan keenyaan akka haasofnuuf aadaa keenyaan akka miidhagnee baanuuf kan aarsaa nuuf gootan har'a isin simachuudhaaf waan dhufneef fayyaa ta'aa isinii jedhu. Har'a kan nuti argina jirruuf kan nuti ayyaana kana arganneef maqaa keessaniif maqaa isin dura dhaabbattanii garbummaa hacuuccaa afaan keenyaaf aadaa keenya ukkamame wal'aansoo isin gootan ifa akkasii agarra jettanii utuu hin yaadin kan isin dura dammaqxanii gara gootaniif guddaa galatoomaa isinii jedhu. I'm privileged to stand before you today as we gather to pay homage to the remarkable individuals who have been pioneers in the struggle for the rights and recognition of the Oromo people. Our community is built on the foundations laid by those who have come before us. They have faced tremendous challenge and made immense sacrifices to ensure that the Oromo voice is heard.
and our heritage is preserved. Today, we come together not only honor their legacy, but also to draw inspiration from their courage and dedication. Our history is rich with stories of resilience, strength, and unity. The leaders we honor today were visionaries who saw beyond their time. They fought tirelessly for justice, equality, and the upliftment of our people. Their contributions have paved the way for the progress we see today, and it is our duty to ensure that their efforts are not forgotten. As we reflect on their achievements, let us also take this opportunity to educate ourselves and the younger generation about the significance of their work. It is through understanding our past that we can better navigate our future. The stories of our pioneers should be a beacon of hope and a reminder of what can be achieved through unity and determination. I would like to acknowledge the Global Oromo Communities Association. By doing so, we can amplify our collective voice, enhance our efforts, and ensure that our shared goals are achieved. Today, we also look to the future with hope and optimism. The baton of leadership must now be passed to the next generation. Young Oromo leaders, this is your time. You are the torchbearers of our legacy, and it is upon you to continue the journey that our pioneers started. Embrace this responsibility with pride and commitment. Carry forward the values of unity, justice, and the perseverance that have defined our struggle. In conclusion, let us stand together in solidarity, honoring our past, embracing our present, and looking forward to a brighter future. Let us continue to strive for a world where the Oromo people are recognized and respected, where our culture and tradition are celebrated, and where every Oromo child can dream and achieve without boundaries. Thank you very much. Namakka Yusuf Bakar Kakawwe adanirraa fuudhee looma qulxii wajjin qa'een itti dhaladhee guddadhe keessatti dhugaa isaatii wajjin qabsoo nu barsiise odoon maqaa dhaheen galatooffanne hin dabruu isin keessatti argamaa hambaa qabsoo jalqabaati haftee takka arkitaniin beeytanii jarmalirraa dhufanii kun Norway dhufee baga rabbii wal isin garsiiseen isin hinjaa isaan qofaa miti qabsaawotaan keessatti argamaa bakka kiyya bu'ee namni naa guutuu hin danda'u kakkabbaa biyyaa roobaa jiran keessa dhageessanii beeytanii hakka imma isin Abdu Jaliil jettanii bookee jennaan nuti kunu achi jiran maddiisan jiranii warra kanaa keessa wal nu keessa jira baga rabbiin ummata kanaa wajjiin isin uumee wal isin garsiisee waltajjiin teessan waltajjii nagayaa tabarakaa ta ilmarraa abbad dabartu ta seenaan xurooyne kaifin jijjiirre goote rabbi isin haa godhu nama hedduu if jijjiiraa warran jijjiiramne rabbi isin haa godhu warra waan manaa baheef haga du'atti haga lubbutti kennee asgee kanaa wajjiin warra seenaan hin xurooyne rabbi isin haa godhu waltajjii teessa waltajjii milkii rabbi isin haa godhu warri waan kana qindeessitan illee ulfaadhaadha rabbi nu haa gargaaru qabsoon ganaadha warra qabsoo itti fufu rabbi isin haa godhu hedduu takka galatoomaa Ye Oromo akam jirtan daga jirtu baga rabbiin asitti waliin dhufite. Thank you. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa baga jiraattanii baga keenya taatanii sadarkaa kanaan nu ga'uudhaaf
qoonni keessan guddaadha ulfaadhaa galatoomaa gara teessoon asimadhaani. Kabajeffachuuf dhiyaachuu keessaniif keessaayyuu Brooklyn Parkitti sadarkaa amma hojjetaatiin jirutti akka komishineeraatitti baga nagaan dhuftan isin jechuu barbaada. Naannoo kunini naannoo ani bakka bu'u akka planning komishineeritti hojjetaatiin jira. Waggooti jahaniif budget advisory komishinii ture. Yeroo ammaa immoo distriktii kana city council bakka bu'uudhaaf dorgomaatiin jira. Bifa caalaa bifa proclamationii qabuun bifa hubannoo qabuun yeroo biraa bifa addaatitti akka isin simannu akka magaalaatitti abdii guddaa qabna. Karoora keenya baay'ee guddaadha. Keessaayyuu maamiltoonni baay'een naannoo central distriktii kana galantos keessa jira. Kanaaf yeroo ammaa kana bootii irra waan jirruuf bootii san barbaadu irra waan jirruuf namoonni hagammaa bootii gootan maqaa keessan beeku galatoomaa isiniin jedha. Kanaaf bara dhufuuf waggootii taanan Oromoon illee nama nu geggeessu sadarkaa adda addaatitti sagalee kennaa gumaacha godheetiin ufafotta akka tarkaanfannu nu godhu jira. Kun hundinuu ammoo warra adda isin recognize gootan irraa kaka'e dhufe manguddoota keenyarraa kaka'e ka dhufe. Kanaaf beekamtii luboota akkasii godhuun kunini yoomiyyuu itti fufuu qaba. Warri hagadhaa Oromoodhaaf gumaacha gootan manguddoonni keenya galatoomaa isin jedha. Warri gurmeessitan illee baay'ee galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Brooklyn Parkitti you are more than welcome for Brooklyn Park. Thank you so much, Dawa bishaan fudhataa bisummaa dhaban maltuu wal yaadataa arrayoo agaban baruu kuufan. Sabay sosobdu busay sobde hiyyeessa sosobdu bilisummaan dhugaa waaxinnoo hin qabdu. Rakattu malee badhaatti hamma raasan dhiiroon dalaabaati addiin kutatu uummanni badhaan hamma moo'utti. Irree uummata humni ulfaamaa hundi walii galee kan jettu qabsoo keessa oolu jechuudha. Bakka tanaa gadi jechuudha. Qabsoo keenya keessa jechuudha. Akkas ture lamada hajannu akkuma dhukkuba isaati madaa isaa abbumaatu beeka wal'aansaa hamma daawee laalaa isaa haa dubbatu isaatu danda'ee waan nama gootu. Laala abbu tokkotti haa dhukkubsataan waan hin michiifne malu sunnaan dhugaarraa fagaannee galuutu hin dheeynu dhugaan hin jijjiiramtuu fudhannuu jibbaru jedhe. Boodamaa jedhamudha dhimmata toroonooshaa shagarin beelooshaa shagarin beelooshaa. Lolosha, Losha, akkasiin kun bengaala ofiina godha egaa hedduun isin gammadee sun isin jaalladha jabaadhaan isin jedha bakkataan isin qaba nageenyaa jiraadhaan isin jaalladha isin baatu. Warra hunda caalaa Global Oromo Community Association fi warra qophii kana akkasitti miidhagsee qopheessee carraa kana nuu kennee fi jalqaba hunda galata guddaan isinii gashaa. Keessumatti immoo waan jechuu barbaadu caalaattu qophiin akkasii kuni akkas miidhagee bareedee kan nuyi arginu akka dubartoonni keessa jiran kan argisiisudha. Dubartoonni si'a baay'ee waan isaan hojjetanii qabsoo keessattis taanaan jireenya keessattis taanaan bakkeetti mul'atu garuu karaa dugda duubaatiin kan hundumaa miidhagsee dhiyeessu dubartoota. Kanaaf jecha baay'ee galatoomaa jedha hunda keessaniinuu. Ani kan waan baay'ee waan jedhu hin qabu. Kan jechuu barbaadu carraan nuyi har'a arganne kun hojii Global Oromo Community Association qopheesse kuni hunda keenyaaf fakkeenya guddaa ta'uu danda'a. Maaliif hojii kana akkasittiin namoota naannoo adda addaatiin biyya adda addaatiin
wajjin mari'atanii qopheessanii waan miidhagaa akkasii kana nuu dhiyeessuun waan salphaa fakkaata keessattuu yeroo akkasii kana kuni hojii baay'ee guddaadha. Ani amantiin qaba akka isaanii hawaasa Oromoo hundumaaf fakkeenya ta'anii yoo wal barbaanne yoo walii mari'anne garaagarummaa keenya walii beekne walii kabajne tokkummaa keenya yoo jabeeffanne irree tokkoonii waan hojjennu hundumaa yoo walii wajjin hojjenne waan guddaa gochuu dandeenya, lafa guddaa gahuu dandeenya. Kanaafiyyuu fakkeenya baay'ee nuuf ta'uu irree keenya walitti hafidannu biyya keenya keessatti nagaa habuufnu qabsoo keenya hajabeeffannu kan jechuun barbaada uummata keenyaaf biyya keenyarraa immoo badii rukuttaa ari'atan ajjeefamu kan nu ofirraa kaasuu dandeenyu irree tokkoonii walii wajjin godhaaf dandeeta kan jechuun barbaada. Baay'ee fayyadaa ulfaadha. Aadde Arfaasee ulfaadhaa galatoomaa. Aadde Arfaasee naasimadhaan gara teessoo isaanii. Aadde Arfaasee. Iyyaadattanii dhaabbolee hedduun as keessa jiru. Dhaabboleen gara biyyaa galanii eenyu ta'a? Hawaasa ta'a. Hawaasni hafe kun addaan faca'uu hin qabu ka jedhuun hawaasa Oromoo isteet irratti ijaarree kunumaatti gubbaatti kan jiru US Oromoo Community Association kan jedhu san ijaarree hawaasni USA ijaarame erga inni ijaaramee booda hawaasonni biroos addunyaalee jiran keessatti ijaaramanii gocaa kan jedhu ijaarree gocaa jechuun Global Oromoo Community yookaan waldaa hawaasa Oromoo kan jedhu san ijaarree gaafa isa ijaarree biyya jechuun maali? Biyya jechuun gaara moo laga moo dhaka moo maali? Lagaaf dhakaan bakka maraa jira. Maaltu jira? Hawaasatu jira, namatu jira. Nama santu har'a ka gaafa dukkanaa ka gaafa namni martuu akka har'aa kanatti waan barbaadu keessaa argachuu hin dandeenye. Dukkana sanitti ija babaasanii ifa har'a keessa jiru kanaan nu gahan galanni isaaniif haa ta'u. Namoota kana bifa kanaan ol baasuuf beekamtii uummata Oromoo kan jedhu kana isa jalatti hawaasa Oromoo idil addunyaa jalatti akka ijaaramu fedhiidhaan hawaasa namoonni maal fedhii qaban akka dhufanii walitti ijaaramu godhame ijaarsa saniin wanni amma deemaa jiru kun kabara deeggardaa godhameef kaama godhamaa jiru kunis akka bakka fudhatu godhan. Maaliin adda baaftanii waan jedhuun takka namoota bakka afuritti addaan qoodne. Takka warra waraana qabatee gaara seene. Lama warra nagahaan biyya keessatti qabsaa'ee waa hedduu buuse. Sadi barnootaaf aadaa irratti warra hojjete. Akkasumas waan garaagaraatiin hawaasa keenya kakkaasuun dammaqsuun warra waan akkasii hojjetee fi ammaa kana hawaasa Oromoo keessatti umriin isaanii gadaa fixatee gadamooyyii keessa yookaan soorama bahee ka jiru ka hojii irra hin jirre ka wayittuu hirmaataa hin jirre warra saniin kaleessa yoo isaan waa ta'ani odoo isaan nun agarre waa hedduu jedhaa baane waa hedduu dubbachaa baane waan kaleessa isaaniin akkas jedhaa dubbataa baane san odoo isaan nun argine akkas jedhu irra har'a odoo isaan jiran ija isaanii afot wanni isin hojjettan haqa wanni isin hojjettan dhugaa hojjettan sanii fi galatoomaa jechuuniif armageera. Akkaataan itti filannes akkaataan har'a isin waamneefis wanni isin waamneefis wanni kaleessa hojjettan waan itti saalfattanii miti dukkana keessaa nu baaftanii ifa kanaan kan geettan isinii waan hojjettaniif galatoomas ittiin boonas ittiin saalfatinas tokko kana yoo ta'u lammaffaan dhaloota amma dhufu kanaan ummata Oromootiif yoo haqaan hojjetan yoo dhugaan hojjetan yoo hanna dhiisan yoo diraa dhiisan yoo walitti naquu dhiisan sirnaa yoo hojjetan akka namoota adda dhugaa isaanii ol baatee kana ta'anii akkanatti hojjedhaa kan jedhu karaa isaaniitti mul'isuuf. Walii gallee kanaaf warri kana booda kana hojjettanii har'a
dhugaa keessan galtee balbala keessanitti argattanis ulfaadhaa galatoomaa. Warri as booda hojjetaa jirtanis cubbuu irraa yoo fagaattan, haqarraa yoo fagaattan, hamtuu yoo hojjettan karaa kun keessanii miti. Dhugaa irratti hundoofnaan karaa keessanis kanumaa dhugaa irra hojjedhaa, dhugaa irratti deemaa, amma gurguddoon teenna gama kanatti as nuu haa bayanii waan itti aaduutti itti fufnaa galatooma ulfaadhaa. Whatever we did it from the heart. We wanted to help the ones who were disadvantaged, the Oromo people whose country was occupied and were under servitude at that time. We wanted them to get their land, to speak their language, and to have equal rights as the rest of the people who were living in the Ethiopian Empire State. I am one of the victims of those people who couldn't even speak my own language. I was not allowed to speak my language. There were no schools to go to. But now, because of the sacrifices we have made, all Oromo people, inside out, can speak their language, can read and write in their own language, can practice their culture, and they know who they are and that they deserve the same right as any other human being. My personal experience, I don't think that it is very important. It is just history. As a woman, when I was arrested because of my activities, I was pregnant. My son was born in prison. He was born and brought up in prison for 9 years and 3 months. When we came out of prison, because of difficult children who suffer from Obbo Abbaa Biyyaa Rooba, Obbo Abbaa Biyyaa Rooba qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gumaacha guddaa godhaniif hooggansa ABO zoonii kibbaa fi kibba bahaa waan turaniif guyyaadhaas argamanii jiranii hamilee nuu kennaafi. Galatooma itti aansuudhaan obbo Abbabaa Dayyaas bakka bu'aan isaanii yookaan yoo isaan as jiraatan badhaasni tuffaa bakka bu'aa keessatti ganama eegalanii oola fudhatanii ABO lixaa Oromiyaatti ijaaruu keessatti gumaacha guddaa waan godhaniif galatoomaa nu jedhaanii. Itti aansuudhaan obbo Addisuu Bayyanaa Kaloo yoo jiraatan bakka bu'aan isaanii yoo jiraatan nu dhiyaadhaa. Obbo Addisuu waldaa gargaarsa Oromoo Relief Association keessatti qooda qabanii afaanii fi aadaa Oromoo akka guddatuu fi tattaaffii guddaa godhanii jiru. Galatoomaa nu jedhaanii. Itti aansuudhaan obbo Ahmed Bisidiimoo jiru. Rusimadhaa. Obbo Ahmed Bisidiimoo qaanqee qabsoo bilisummaa Oromoo waan qabsiisaniif uummanni Oromoo dammaqee gabrummaa akka falmatu gochuu keessaniif galata qabdan. Ulfaadhaa. Itti aanuudhaan obbo Araggaa Qixxaafaa jiranii obbo Araggaa Qixxaafaa hamilee nuu kennaafi obbo Araggaa Qixxaafaa dhaabbilee Oromoo
abaa'oo fi waldaa Maccaaf Tuulamaa bara dheeraaf deeggarsa godhaniif Oromoon diinagdee akka jabaatuu fi tattaaffii godhanii warra ariifatanii waan deeggarsan godhan keessaa isaan tokko waan ta'eef haamilee nu kennaa fi itti aansuudhaan addee Afraasee Gammadaa. Addee Afraasee Gammadaa dhimma Oromiyaa biyya ambaatti akka baramuu fi gumaacha olaanaa godhu akkasumas ogummaa isaanii fayyadamuun dhaabbata gargaarsa hundeessanii baqattoota gargaraa waan gargaaraniif galatoomaa jedhaani. Okay, itti aansuudhaan obbo Awwaqee Gabrasillaasee fiite jiranii biyya jiran warroonni biyya jiraniif bullukkoon isaanii yookaan ammoo bullukkoon kabajaa kan uummanni Oromoo isaan badhaasee achuma jira. Kanaaf waraqaa ragaa asiin kennamaa bakka bu'aan isaanii os jiraatan gurguruu dandeettanii. Isaan kun dhaabbilee Oromoo keessatti tajaajila godhanii Oromummaa fi jecha aarsaa kafalanii jiru. Kanaaf galata guddaa qabdanii harka roobuu kennaafi sagalee nu garaaf. Itti aansuudhaan addee Bassaa Shubbaree Luuqee. Addee Bassaan mirga dubartootaa kabachiisuu hojii hojjetaniif barumsi akka babal'atuuf gumaacha guddaa godhanii jiru. Kanaaf kabaja guddaa isaaniif gala haamilee sirrii nu kennaafi. Hawwata keenya waan akkasitti waan guddaa nu hojjetaniif haamilee guddaa isaa barbaada. Itti aansuudhaan Haji Birkaa Tufaa Banataa. Haji Birkaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda qabaniif sabboonummaa isaaniitiif aarsaa kafalanii jiru. Kanaaf kabajaa guddaa isaanii mala firri harka rukutaa fi amilee nu godhatan. Itti aansuudhaan obbo Dajalee Demisee qabeenya yookaan liicollee qaban fayyadamuudhaan karaa adda addaatiin dhaabbilee siyaasa Oromoo deeggaruun faayidaa uummataa mirkaneessuu keessatti tattaaffiin isaan godhan guddaadha. Kanaaf kabaja guddaa isaaniif malu harka nu rukutaa fi as yoo jiraatan nu dhiyaadhaa yookaan immoo bakka bu'aan isaanii. Itti aansuudhaan Jaaldhugoomsaa Dhugaasaa. Jaaldhugoomsaa Dhugaasaan as jiranii? Okay. Jaaldhugoomsaa Dhugaasaan sirriitti nuti maddaati. Abaaboo keessatti sadarkaa adda addaatiin waraana hoogganuu amma gumii sabaatti waan tajaajilaniif waggaa 30 oliif caasaa abaaboo keessatti qabsoo bilisummaa Oromoof humna qabeenyaa fi beekumsa isaanii osoo hin qusatin hojii qabsoo kana keessatti raawwatanii kabaja guddaa qabanii hamilee sirrii nu kennaafi. Kan itti aanan obbo Dirribii Demisee Bokkuu jiru. Jiranii? Biyya jiranii? Obbo Dirribii Demisee faayidaa dhuunfaa isaanii dhiisanii hooggantoota waldaa Maccaaf Tuulamaa waggaa hedduuwwan tajaajilaniif Jeneraal dura taa'aa addunyaa baru. Jeneraal dura taa'aa addunyaa baru akkuma jedhanii gumaacha lafee fi dhiigaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisuun mootummaadhaan diinagdee dhaabbachuu afaanii fi duudhaan aadaa Oromoo harka qaban gara sadarkaa dhaloota ammatti akka ce'u taasisuun hojii guddaa taphatanii jiran jeneraal kabaja guddaa qabdanii sirriitti nu simadhaa gara sirmaa jennaan. Itti aansuudhaan Sheekh Hasan Maaruuf Hussein jiru.
Shakata Maruf Hussein gumaacha qabsoo Oromoo godhanii tattaaffii guddina afaan Oromoo taasisaniif kabaja guddaa isaanii mala sirriitti hamilee nu kennaafi. Hamilee nu kennaafi. Hedduun isaanii nuti jedhan wanta qoorra maqaa kaasna malee qabsaa'onni kunniin seenaan isaanii kitaabarra jira achirraa nu dubbisuu jechuudha galatooma. Itti aansuun obbo Hussein Badhaasoo. Jiru obbo Hussein Badhaasoo. Isaan biyya jiranii obbo Hussein Badhaasoo guddina afaanii fi aadaa Oromoo keessatti qooda qabaniif afaan Oromoo raadiyoo irratti yeroo jalqabaaf dabarsuun keessatti tattaaffii guddaa godhatanii kabajni guyyaa addaa kun isaanii mala hamilee nu kennaafi. Itti aansuudhaan artist Ilfinesh Qannoo. Artist Ilfinesh Qannoo qabsoo Oromoo sagalee kiilolee fi onnee uummataa fayyadamuun aadaa Oromoo beeksisuu fi uummanni Oromoo qabsoodhaaf tokkummaan akka ka'u waan kakaasaniif aartii fi aadaa Oromoo waan guddisaniif galata guddaa qabdanii kabaja guddaa uummata Oromoo biraa qabdanii sirriitti hojjifadhaa. Bakka bu'aan isaanii obbo Daadoo galatoomaa. Okay, booda nuti kan itti aansinu Haaji Leellisoo Kaawoo Warqii jiru. Bakka bu'aan isaanii nu dhiyaadhaa jennaan qotee bulaan lafti irraa mulqame yookaan lafti irraa fudhatame akka lafa isaanii deebisanii argatanii fi qabsoo guddaa godhaniin akkasumas immoo caasaa bilisummaa Oromoo hawaasa isaanii keessatti wanta ijaaraniif kabajni guddaan isaanii mala hamilee nu kennaafi. Itti aansuudhaan obbo Muhammad Said. Jiran obbo Muhammad Said. Bakka bu'aan isaanii yoo isaan as hin jirre obbo Muhammad Said qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda qabaniif qoosaa tokko malee yookaan qabsoo isaanii cichanii waan itti deemanii kabaltii gatii wareegama kafalanii kabaja guddaa qabanii kanaaf hamilee sirriitti nu kennaafi. Itti aansuudhaan obbo Mulugeetaa Moosisaa Tuujjoo jiru. Bakka bu'aan isaanii umrii isaanii guutuu bilisummaa saba Oromoof sadarkaa adda addaatti carraaqqii godhaniif cichoominaa fi amanamummaa tokkummaa fi bilisummaa uummata Oromoof waan hojjetaniif galata guddaa qabanii sirriitti nu galateeffadha. Itti aansuudhaan addee Namaat Isaa as nu biratti argamanii reefu akka afaan Ingiliffaatiin seenaa qabsoo isaanii kan ibsan isaan waan ta'eef kanaaf Oromummaaf jecha gatii guddaa waan baasaniif uummata Oromoo kutannoo guutuudhaan waan tajaajilaniif galata guddaa qabanii akkuma isaan sila kaasan hanga mana hidhaa keessatti ilma argatanii waan hedduu keessa darban kuni kan seenaa uummata Oromoo keessatti dubartummaa isaaniitti qabsoo guddaa uummata Oromootiif kabaja guddaa qabaachuu isaanii uummanni Oromoo kana beekumtii guyyaa addaa kenneef kabajaan akka nuuf simatan ammas sirna deemee si gaafanna. Itti aansuudhaan obbo Quubsaa Turaa jiru. Obbo Quubsaa Turaa dhaaba ba'aa ofii falmaa qabsoo Oromoo keessatti sadarkaa adda addaatti kutannaa fi guddaadha galatoomaa isinii jenna hamilee nu kennaafi. Qooda olaanaa taphatanii jiru. Obbo Tafaree Kufufaa kabaja guddaa isinii mala Oromoo isin galateeffannaa galatoomaa nu jedhaayi. Itti aansuudhaan obbo Teessoo Namarraa jiru. Obbo Teessoo Namarraa yoo isaan hin jiraanne bakka bu'aan isaanii dhiyaachuu hin danda'ani jiranii. Okay, obbo Teessoo Namarraa lubni barnoonni akka babal'atuu fi carraaqqii godhaniif hawaasa isaanii amanamummaadhaan waan tajaajilaniif galata guddaa qabdanii luba isinii jenna guddistanii ilmaan Oromoo kennuu keessaniif galatoomaa irra deebi'aa Oromoo nama hamilee nu kennaafi. Itti aansuun
Obbo Yusuf Bakar Garo. Obbo Yusuf Bakar Garo. Obbo Yusuf. Aanqee qabsoo bilisummaa Oromoo waan qabsiisaniif abaa'oo keessatti sadarkaa adda addaatti waan tajaajilaniif biyya ambaatti dhaabbilee fi hawaasa Oromoo ijaaruu keessatti waan qooda fudhataniif galatoomaa nuulfaadhaa isin jette Oromoon galatoomaa hamilee nu kennaafi. Guyyaa addaaf kanumarraan xumuraa galatoomaa waan nu dhageeffataniif hamilee tokko ufu keessanii naal tokko. Jaala amaan jaal moosisaan nu keessa jiru nu wajjin jiru as jaal moosisaa namni beekuutti dhiyeennanii obbo Abdii Badhaadhaati obbo Abdii Badhaadhaa jaal moosisaa akka beektan mucaan as hin jiru jaal moosisaan eenyu mee uummata Oromootiif ibsi maaliif badhaafni kun isaaf male? Hedduu galatoomaa badhaasni kun maatii jaal Mulgeetaa Moosisaa jaallan qabsoo jaal Naamaat Isa Oromoo. Galatoomaa Hajiyyoo. Afaan tanallee bakka jabdu jirti. Uummanni Oromoodhaa hin bilisoomne. Uummanni Oromoodhaa bilisoomuu barbaada. Bilisummaa sanii fi qabsaawa. Sanumaanis yaadachiisuu barbaada. Dhaloonni haarayni keessattuu dhaloonni haarayni bilisummaa dhufuu qabdu sanii akka qophooftanii barbaada. Hanqasuma. Isin warri walitti nu qabda walitti nu fidda kun galatoomaa. Garuu boohartiin qaba malee gammachuun qabu. Maaliifi Oromoon hin bilisoomne. Miidhama dur nurra gahe dararaadha nurra gahaa jira. Kanaaf daran of qopheessu wareegama jaallannu biraa wareegamanii waan imimmanna duraa mul'atuuf jecha. Kanaafuu isaan sanitti firii godhuuf har'a Oromoon garagara yaa'urra walitti deebi'ee dhiiga argitee Oromoo wal dhangalaasaa jiru jechuun Oromoo irratti ijaaramee hogga mootummaan amma jiru ka daran Oromoo dhiiga dhangalaasaa ture kanatti nuti immoo asii ni gammanna jedhee badhaasa fudhachuudhaaf gammachuun qabu. Ammoo waan obboleeyyan keenya Oromoon ilmaan booda dhufuuf fakkii taatan jedhanii na yaamanii kan dhufe. Kanaafuu galatoomaa isinii ammoo dhalli nu duuba jiru waan kana fuudhee galiin garuuf mudhii hidhatuu qabaa akka durdaran hanga durdaran dhiigni gangalaa jira hanga durdaran miidhamaa jira kan man dabarsa. Baay'ee galatoomaa. Warri sagantaa kana qopheessitan galata guddaa qabdu. Akka ofii kootti gumaachi ani godhe warra waan guddaa nu hojjetan baay'ee wajjin miti maqaa koo waan isa jedhee waan ayyaadu miti garuu immoo bishaanni Mississippi yoo ilaaltanii gararraa kana kaatee waan xinnoodhaan miila lukaan keessa deemtu godha yommuu ga'u garuu birroodhaan irra deemuun baay'ee nama rakkisa. Kanaafi gochaan xiqqoon namni tokko tokko godhu waan guddaa geessisa. Oromoon bakka inni yommuu biyyaa bahe jiruu fi har'a jiru adda ta'uusaa waan beekuufanii yommuu tokko tarkaanfannee irra akkuma obboloonni keenya jedhan immoo baay'ee bilisummaarraa fagoo jirra. Kanaaf hajabaannu uummanni kana nu harkaa fuudhu itti jabaadha fayyadaa. The ones who prepared the occasion and the ones who are attending the occasion, I thank all of you. And I implore the coming generation to always think of the child who sacrificed his whole life to achieve something that is Oromo identity and
the survival of the Oromo nation. Keep up the struggle. Let Oromia always remain Oromia. The language remains Afan Oromo, and the culture becomes Oromo culture. Be equal and accept others as equals. Thank you. Kuni teessoodha gara waggaa 47 waraqaa kana tokko Oromiyaa jennee abjoonnee abjuu dhuma biyyi tokko Oromiyaa jedhamte tokko waan tokko dhalachuu dandeessi kan jedhuni waraqaa Oromiyaa jedhamu tokko ka'ee akeekisaa guddaanii Oromoon of danda'ee harka lafa jalaatiin of jabeessee humna ta'ee bilisummaa isaatiif loluu qabaa kan jedhudha. Kun immoo diina baay'ee horate diina adda addaa horate kanarraan kan ka'e tokkoffaa lammaffaa immoo dadhabbiidhuma ofii isaatiin irraa kan ka'e Oromiyaan akka instituutioniitti bade waggaa meeqa dura baqe. Ani dursee warreewwa sagantaa kana qindeessee nullee asitti yaamee waan bareedaa kana qopheesse kana hedduu galateeffachuun barbaada. Itti aansuudhaan immoo badhaasni fi beekamtiin kuni silaa nuun hin malle. Jaallan keenya kan lubbuu jijjiirraa hin qabne qabsoo kanaaf kennaniif male. Isaan asitti hin argamne baay'ee ani kara tokkoon asitti argamu kiyyaan gammachuun natti dhaga'ama. Warreen immoo silaa nurra waan kanaan malu hangafoonni keenya hiriyoonni keenya kan silaa aarsaa ta'an suni asitti argamuu dhabuu isaaniitiin hedduu natti dhaga'ama. Kan biraa wanni jechuu barbaadu koreen kunis uummanni keenyas wanni beekus qabu wanni yaaddos natti ta'u wanni gochuu qabnu dhaloota haaraa seenaa dhugaa barsiisuun gaarii. Seenaa qulqulluu seenaa dhugaa barsiisuun gaarii. Keessumattuu immoo asitti dhufnee badhaasa soo walii kennu beekamtii soo walii kennu dhugaa irratti hundoofnee akkasitti gochuun hedduu bareeda. Gandaan wal faarsuun naannoo wal faarsuun Oromoo tokkummaa Oromooti laaffisa malee bu'aan inni fidu tokkollee hin jiru. Kanaan dura ofittummaan gandummaan wareega guddaa nu baasisa. Hayyoota hedduu nu dhabsiisa. Qabsoo keenya qancara. Wanni sun ammallee deebi'ee akkasitti deemuu qabu. Sanirraa barachuu qabna. Warreen waan akkasii goonu Oromoodhaaf yookaan nama saniifillee wanni nuyi bu'aa buufnu hin jiru. Deebineet wal laaffisaa jirraa, wal dadhabsiisaa jirraa. Kanaafuu waan kanarraa hoo guddanne baay'ee gaariidha kan jedhuun qaba. Duruu jedhamee jiraatii fayyaada yaa galatoomaa jechaalaan dubbadheera maqaan koo Arfaasee Gammadaan jedhama. Ani akka yaadutti bilisummaan keenyas walabummaan Oromiyaas waan baay'ee fagoo jiru natti hin fakkaatu dhugaa dubbachuuf. Waan baay'een hojjetameera. Amma goototni Oromoo warri dhuguma lubbuu isaanii wareeganii jireenya isaanii wareeganii asiin dhuga'an kuni qoosaa fakkaata. Amma yeroo as teenye afaan keenyaan aadaa keenyaan akkas beekamtii walii kenninee waa'ee biyya keenyaaf saba keenyaa yeroo haasuuf. Garuu waggaa 40-50 kana keessatti adeemnee amma lafa nuyi jirru qoosaa fakkaata malee waan qoosaa miti. Ani na yaadadha yeroo jalqaba biyya Jarmanii dhaqne maqaa Oromoo haafu Oromiyaa haafu Oromoo jechuun iyyuu namni beeku hin jiru ture. Misiyoonoonni warri nu wajjiniin waggaa meeqa biyya keenya jiraatanii
Oromoo akka nama amantii hin qabneetti isa peegaan jedhan. Yookiin immoo Oromoo yeroo jennu Itoophiyaa diigduu kan jedhu. Qabsoo meeqaan maqaa kana nama beeksisnee har'a Oromiyaa, Oromoo aadaan keenya addunyaa irratti beekamee kan hafe baay'ee miti. Ani akkanatti fakkaatutti waan kana ofitti deebinee walii mari'annee garaagarummaa keenya nammas asuma jedhaa walii beeknee garuu tokkummaa keenya tokkummaa jechuudha walii galtee keenya yoo jabeeffanne kanaaf baay'ee miti keessattuu dhalooti amma ani dhuguma baay'een gammada mana as jiran kana dhaloota haaraa durumtu akkas fiiga ture amma kunoo nuyi maanguddoo taa'ee teenyee yeroo dhalooti haaraan asii fachi fiigee nu tajaajilu kuni wanti bu'aa guddaadha. Kana beeknee gootota keenya warra darbaniifis wanti nu gochuu dandeenyu yaada isaanii hawwii isaanii sana iddoodhaan ga'u. Ani kanuman jedhaa fayyaa ta'a. Guyyaa irraa wanni godhu jirru beekamtii yuubota Oromooti. Beekamtii yuubota Oromoo kana keessatti namoota aarsaa guddaa saba isaaniitiif godhan wareegama guddaa qaalii baasan namoota if irra saba isaanii caalchanii jireenya isaanii dhiisanii baroota dheeraadhaaf aarsaa guddaa uummata isaaniitiif godhan beekamtii goonee fi akkasumas ka biyya keessa biyyarraa dhufanis ka biyyoota biraarraa dhufanis Yuurooп, Awustreeliyaa, Kaanadaa biyyoota hundumarraa warra dhufan asitti badhaasaa oollee kabaja isaanii malu godhaafii turre on behalf of the Oromo people. Kanaafi wanni kun itti fufuu qaba. Dhaloonni dhufullee isaan kana laalee daandii isaanii san karaa isaan irratti wareega kafalan san akka itti fufsiisu abdii fi amantii guddaa qabna. Kanarra jirraa jechuudha. Har'a magaalaa Brooklyn Park magaalaa Minnesota magaalaa Lakkuutti argamna. Kanarra jirraa. Kanaaf namoota hedduutu argamee isinis warri miidiyaa egereetis galatoomaa baganuu argamtanii. Achumaan obboleetti bara dheengadaatiis qophii akkanaa gootanii turtanii garaagarummaan isa bara dheengadaatiif isa irraa jidduu akkamitti agarta akka qopheessaa qophii kanaatti. Qophii bareedaadha. Bara dabre gara nama 40 badhaafne nama 40tu calaliinsa guddaadhaan badhaafne bara kana immoo nama 28 daayivarsitii adda addaarraa kategorii adda addaarraa higoone kabarana wanni adda godhu magaalaa Lakkuu handhuura Oromoo biyya alaa jiraniititti tahee kabara dabre immoo magaalaa gudditti addunyaa magaalaa Washington DCtti tahee kanaafi kaasii kun caalatti is like homecoming jechuudha Oromiyaatti aansee ittuma siqu jirraa kaama Oromiyaa xiqqoo nu fide kun immoo Oromiyaa guddatti illee waan akkanaa akka fakkaatu akka goonu rabbi nu gargaaru kanarra jirra. Gara Oromiyaatti deebitanii baay'inni namoota qabsoodhaaf wareega guddaa kabalanii naannoo sanatti waan argamaniif karoora akkasii qabdu? Ni qabna. Karoora akkasii ni qabna. Haa ta'u garuu wanni nu hojjannu kun yoo sirna amma jiru kanaan kan wal dhiibu taate namoota illee gaagamaan geessuun feenu haa ta'u irratti hojjetamaa jira. Bara dabres bara kanas biyyarraa namoota finnee jirra yookiin immoo bakkuma jiranitti illee recognize goonee jirra. Yaada guddaa karoora guddaa ni qabna. Ammoo akkamitti hojiitti raawwanna waan jedhu irratti marii gaggeessaa jira. Uummataaf maal dhaamta qophii yuuboota badhaasuudhaa kana akka guddisaniif akka guddatuuf? Qophiin kun keessattuu uummanni Oromoodhaa qophii kana fakkaatu sabni hunduu badhaasa namoota isaanii qabsaa'ota isaanii veteraans jedhanii badhaasa qabanii fi kennaa qabaniif saba hunda keessa ni jira. Fakkeenyaaf nama baaskeetboolii taphatee amma ritaayir godhe tokkoo fi Hall of Fame jedhanii qopheessaniif artistoota warra ritaayir godhee Hall of Work jedhanii Hooliwuudii qopheessan. Oromoonis warroota akka Hooliwuudiitti badhaafamuu qabaniif keessaa namoota dinqii adda addaa baay'ee qaban. Kanaafuu sagantaan kun bara baraan itti fufee ayyaaneffatamuu qaba. Namoota kanneen osoo isaan lubbuun jiran celebrate godhuu qabna. Gaafa isaan du'an rabbi isaanii haa araaramu jedhanii imimmaanii fi iyyan isaan lafa dhiquurra yeroo isaan lubbuudhaan jiran galata isaan uummata isaanii biraa qaban laffaatiin isaanii akka bilaashan ta'an akka ijaan argan godhuun dhaloota boruutiif illee karaa banaa ka boruullee isaan laaleeti. Eega namoonni akkanaan irraanfatamne eega namoonni akkanaa badhaafamanii anis ni qabsaa jedhee daandii isaanii
isaanii kanatti fufaa jechuudha. Maatii isaanii irraa eegalee haga namoota biraatittis jechuudha. Kanaaf isaan rool moodeelii saba Oromooti jechuudha. Abbootii Taamotii galatoomaa yaadana laattani. Hayyee egeree miidiyaa baay'ee isin jaalannaa isin kabajnaa jabaadhaa ammallee jabaadhaa waan isin barbaachisu hundaan sabni Oromoo nutis isin wajjin jira jabaadhaa. Ulfaadha ulfaadha galata. Hayyee hedduu tattaaffii keessan dinqisiifannaa dheeroo hedduun arga wallaahi if qabdee achirratti waan isin